Tole egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota tiiktaakii kiyyaa akkam jirtu ani nagaa kooti galanni waaqayyoof haa ta'u egaa samuuna kana fuula tiiktookii kiyyaati irrattis ta'e akkasumas ijoolleen baay'ee fuula tiiktookii isaaniitti irratti egaa argaa jirtu obboleessa keenya Daawit Tashoometeef egaa qarshii walitti guurati jira innis kulaalitii isaa lamaaniyyuu feelii taasisanii egaa akka jijjiiramuuf jedhamee jira kanaafis immoo qarshii miiliyoona 5tu gaafatame egaa kanaafis immoo egaa hundumti keenyayyuu akkuma waamicha isinii gochaatii turre akkasumas immoo maatiin isaa nu qaqqabaa yaa ummata koo nu gargaara jedhanii egaa isin duratti ba'anii boo'anii harmeessaa argitanii egaa gaafachaa akkuma turan waaqayyo nu gargaaree egaa uummattoota biyya mugarii akkasumas uummattoota naannoo adda addaatirraa obboleessa keenya kan argitanii gargaarsa warri gootaniif hundiyyuu galata guddaa nurraa qabdu galanni waaqayyoof yaa ta'u egaa qarshii miiliyoona 3 guurree jirra jechuudha guyyaa ja'a har'a guyyaa ja'affaa keenya egaa galanni rabbiif yaa ta'u amma immoo qarshii miiliyoona 2tu nuuf jechuudha qarshii miiliyoona 2 kan ammoo nama 20 taane qarshii 100 otoo walitti guurree miiliyoona 2 kana hin cufna yookaan immoo nama 10,000 taane qarshii 100 yoo walitti guurree miiliyoona 2 kana walitti nu guurraaf jechuudha. Kanaafiyyuu in ulfaatu dhugaa waaqayyoodhaaf haati isaa waggaa tokkichaaf dhibee mucaashee dhukkubbii mucaashee argaati fuulli ishee gurraacha'ee ishiinis isa wajjiniin dhibamtee isa wajjin cinqamtee ammam akka ishiin huqqatte ammam akka ishiin gurraachofte ani nan ishee beekaa. Kanaafiyyuu wanta nu gootan hundumaaf waaqayyoo baasii baastanitti waaqayyoo tokko kan baastan kumaatama siniif yaa deebisu guddaa gammanneerra waaqayyoo galanni yaa ta'u baay'ee isin galateeffanna uummata mugar ijoolleen waliin guddattan ijoolleen waliin barattan namoonni ollaa akkasumallee namoonni naannoo mugar hundi keessaniyyuu warri gargaarsa obboleessa keenya Daawitiif gootan waaqayyoo siniif yaa kennu ani jecha siniif hin qabu guyyaa 5 kana keessatti qarshii miiliyoona 3 argannee jirra galanni waaqayyoof yaa ta'u har'a galgalas laayivii ni seenna jechuudha kanaafiyyuu guddaa isin galateeffanna miiliyoona 2 jechuun qarshii 2 jechuudha qarshii 2 jechuudha dhugaa waaqayyootiif nama 20 taanii qarshii 100 nama 20 taanii qarshii 100 yoo walitti fuune yookaan immoo nama 10 taanii qarshii 200 yoo walitti fuune mee dhugaa dubbachuudhaaf miiliyoona 2 jechuun maarree namni tokko yoo qarshii 200 yookiin yoo qarshii 100 baase birrii 2 jechuun miti kanaafu baay'ee salphaadha illee yeenaadha waaqayyo bakka baastan hundatti waaqayyo isin yaa deebisu boo'ichi haadha keenyaa kun boo'ichi harmee keenyaa kun yaa dhaabbatu anis hanganaa danda'amu nan godha isinillee wanta isinirraa eeggamu amma dandeessan godhaati qarshii miiliyoona 5 kana guunne obboleessi keenya kun ganaa daa'ima ganaa ijoolleedha ganaa egaa haatisaa ani kalee koo nan kennaafi ani ilma koo kanaaf wanni hin goone omtuu hin jiru wanta narraa eeggamu amman danda'u foon kootirraa kutee nan kennaafi jettee jirti haatisaa kun garuu qarshiin dhabamuurraan kan ka'e waggaa tokko darasii mucaan kun daayilisiisiidhaan dhibamaa ture har'a kinoo guyyaa 5ffaa isaatitti daayilisiisiidhaa kan taasise harkisaa waan operaasiyoonii ta'eef hin danda'amu jedhanii turaniyyuudha egaa guyyaa 5ffaa isaatitti har'a mana yaalaa deemee daayilisiisii taasisee jira jechuudha. Kanaafiyyuu yaa maatiiwwan waaqayyo yaa maatiiwwan biyya keenya yaa akkasumas maatiiwwan uummata mugar akkasumas uummata addunyaa kamirrayyuu jirtan amma dandeessanii nu bira dhaabbadhaadha. Qarshii miiliyoona 2 kana guunnee obboleessi keenya kun mana yaalaa deemuu qabu deemee yaallamee naga'an akka nu deebuuf akkasumas kadhannaadhaan hundi keenya isaa yaadannu boo'ichi harmee teenyaa kun haa ga'u harmeen tun haa gammaddu ilmi ishee kun ishii duraa fayyee fuudhee dhalchee daa'ima isaa akka argituuf akka itti gammadduuf egaa xaartee kophaa ishee dadhabdee abbaa malee ijoollee 4 barsiistee har'aan geessee jirti egaa kanaa ol immoo humna ishiitii ol waan ta'eef fuula uummataa duratti dhuftee jirti. Kanaafiyyuu immoo hundumti keenya boru wanna taanu tokko hin beeknu waan ta'eef hojii gaarii yaa hojjennu hojii gaarii hojjechuun ofiidhuma keenyaaf
maatii keenyaaf bakka deemne hundatti nu fayyada waan ta'eef egaa qarshii miliyoona 2 jechuun nama tokkoof qarshii 200 yookiin qarshii 100dha. Kanaafiyyuu kabaja guddaa isinii qabna. Hanga ammaatitti kan nu gargaartan hundumaaf guddaa galatoomaa. Turtii gaarii Waaqayyo isin faana haa ta'u. Egaa akka eeyyama rabbiititti abdii qabna. Guyyaa 2 tana keessatti miliyoona 2 tana akka goonnuuf egaa Waaqayyo nu haa gargaaru. Baay'ee isin jaalladha, baay'ee isin galateeffadha. Turtii gaarii, nagaatti.